Maalleen jira amma nama dawwaluu nama dawwalee si yaama. Mee maalleen? Kunoo doolaarii dhibbi kun kiyya 200 namarraa hin fuudhee fide ammaa kun. Laa. Wallaahi. 300. Eegaa. Maashaallah bismillah. Galatoome hedduu takka. Fide haakima as geessa. Kalaas haakima naa dhaqaatii deemi. Namatti hin dawwala maali hayi? Haakima anaa dhaqaa. Ifumaafin ammaan dhaqa amma. Laa anumaa si geessa maali? Ati deem dura kayi. Keessatti hin deemu. Rakkadheetu maallaqa barbaadu kutee ta'anii Wanni kun beekte- doolaarri 50 naan ga'u naan jette. Daddarba waan ta'eef ati deemi anaatitu mana yaalaa saffisaan Hayya. saffisaan na dhaqa. Namatti hin dawwalaa qabu namaa hojii si geessina amma taaksii yaamanii haa dhufanii. Laa sitti taraa amma dhibeen kun sitti taraa kayi. Allah yaa boo ijoollee taatu ni galaafatta. Himee akkuma si geessa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee daawwattoota hordoftoota maatii chaanala yaaddoo sabaa jirra jirtu nageenya keessan baraadha. Saadaan edda birraa ari'ee ammallee deebiteeti hulaa dhadha'u jirti. Alarraa hunoonni dhageessanii akkasitti hulaa dhadha'u jirtu. Kanaafuu waan isin deebiteef isin beekne dhiiroo maal ta'ee jechuuf deebite moo ni du'e moo maali jechuuf deebite moo waan isaan beekne daddafeetiin amma kaameraa kiyya dhufisee dafee ulaa irraa bana. Turi na eegi na eegi dhufuttiin jira. Kanaaf daawwattoota hordoftoota keenyaa nu faana turaa isin. Maal dhuftee? Edda akkati bultee si gaafa jiru kee bara. Maaltu si fide? Akkati bultee si gaafa dhayyee. Maali wayyoo inni? Wayyoo inni maali? Wayyoo inni? Maaliif dhufteen jedhmati? Si ilaaluu dhufe kaa. Yeroo sanoo? Yeroo sarree ammaas kophaatti kenneera deemuu diddeeme atis. Maallaqaas beekan dhufe amma akka akkuma si geessu jee. Akkana akkuma si geessu jee. Ee daabar kan hin dhukkubsadde. Iddoo kophaatti duuba akkas jirta akkamittiin fuudhee siin deema na diddeneela deemuudhaati. Fiidee kutuun furmaata re. Edee kuttee maaltu si deebise amma? Si ilaala jeetan dhufe kayaatti akkatti bulte. Akkam jirta amma? Akkaan jiru maaltu siin gahe? Yoon isa gaafatan dubbiidha akkam jirta akkas akkas jirtu odoo siin quba qaba kaasan. Osoo akkasitti an qofa'uu qooqqifadhuu na dhukkubuu kaatee deemteemi? Maaliif reet? Amma doolaarri 50 naan ga'u naan jette akkuma si geessannaan maallaqa itti barbaadeetiin akkuma si geessu dhufe ree. Maallaqa barbaaddeeti akkuma geessu dhufte? Eega badiidha. Amma ta'e akkuma dheedhamu akkami wayyootame. Fiiguun duuba osoo an qooqqifadhuu osoo an balaqqamaa jiru kaatee kutteeti. Duuba akkamiin si godhe hayina yala deemee sin jee 50 kanaanis si geessa na diddee. Ani fuulduraan si dhabeera. Hayi duuba akkamiin si godha reefu raayin deemere. Nama ol godhatee nan dubbisne akkamittiin hojii bira dhaabbadha. Akkam? Hayyoon amma sanuu akkam naan jechuuttani beektaa? Ija teessanii sihi tasliimii fi ashaa kana godheetu jira. Isin yaa isin. Khayr inshallah nuti waan akkanaa tanaa takkaa hojjennee hin beeknu garuu immoo ammas yoo osoo si bira taa'u natti duute sumaa ajjeesee naan jaa namni. Namaatiitu je'anii namaa sodaattee kaatee fiigee jechuudha. Eega bakka namni nama bira hin jirretti. Amma horee. Amma akkuma si geessu dhufe reeqa hojii akka dandamatte ilaalee. Ammas akkasuma dhukkuu jira. Akka? Yaa Rabbi gurbaa ammaas ta'uu deema. Kun akkana qoqqobaa akkuma ilaalanitti. Kan taate. Jabduma harkaa qaba agartee gurbaa. Aboo kottas deebi'i kaa. Amma keessattuu wayitumaan wayitaan sun arkeen Haa. akkana dhufta. Waqtuma na agartee kottas deebi'i mee maaliif achi deemta ree? Wayitaan sun arkee. Waa ajaa'iba qabda. Ammaalee si godha ree duuba ammaa akkumaan si geessu dhufeemi. Lafa dhoo'ee taasa? Hai. Wallah kam yaa gurbaa. Dhukkuba hin beekamne qabnu. Hin beeknes. As deebi'i kamal. Feestaal akka jirutti manaa fixee feestaalli mana kanatti nafne. Amma guddaa kanaan bitadhee dhufe gabarraa. Guddaa kana ree amma akkamii ree hayi. Silaa siraan dhaabbanne ammallee ati. Silaan dhaabbanne dhaabbata jettee dhufteeti. Yoo dhaabbate kaayyoon na jala deemuu danda'a jeetiin akkuma si keessa jee dhufee bara. Amma maal ni kijibta haakima akkam na geessu deemta? Akkamittiin akkuma sin geessine ree? Edaa na dhiiftee baqatteen maaltu si deebise ammati? Way hayi akkuma si geessuun badiidha. Na dhiiftee hin baqanneeti? Maallaqa kuma sheeku doolaara 50 qofa harka qabennaan nan ga'uu naan jette. Amma maallaqa fidde? Eega maallaqa fidee nama haakimsi geessu deema. Khalaas mee xiqqoo wayyaa maallaqa jennaan. Haa. Mee maallaqa guutuu na agarsiisi. Maallaqa siin garsa maallaqa ta maallaqa rakkoon hin jirtu maallaqa fideetiin dhufe. Fidee dhufe kana haakima qabbanaa gartee inni bakka itti nama laalan. Nama beeku yaameetiin irra dawwalee nama sanii hojii si geessa. Haakimni qabbanaa ni jira? Ee ni jira. Kophatti moo? Kophatti jira ka qabbanaa jedhanii. Eessa jira? Asuma shumeelaa kana murteeffatarani jedhanii. Shumeelaa murteeffatarani? Ee. Maalirree kana jechuun? Shumeeluma kana keessa kaayanii bakka hin beeku nama beeku jira. Kumaan dhageefin siin jee. Eenyu beeka duuba eenyu? Nama beeku laalee irra dawwalee akkasitti. Dhala moo dhala moo dhiiraa beeka? Feetu dhala haa ta'u feetu dhiiraa haa ta'u kanumaan gaafadhaati. Dawwaleetiin gaafadhee si geessa. Fuula deemta. Amma akkam silaa duuba amma qofaan sirraa akka wayyaati. Amma keessattuu wayitaan si harka qofaan na qaba duraan. Ana moo? Akkami? Balaqqamuunis yeroo si harka na qaba. Akkam jechuu? Maal jechuu waa yaaddoo Ati amma du'ee moo ni jiraa jettee na laaluu dhuftee amma? Iyyaa kaan mee akkam jiraa jeetiin yoo na harka du'e. Ijoolluma xiyya mana san jirtu tanaafuu ijoollee akkamii jettee dheeqeen dubbifne. An annaatuun hin baafadhee Qilleensa bara. laa. Rifadhee bara anumaa ol Qilleensa seene kunoo sii akkas jiru. Yoo ammaa kophaati yana harka waa taate sanuu akkas jettee dubbataa jirta. Hayi akkamiin ta'a? Laa lubbuu namaatu asaana moo yoon hin du'e hidhamaatu asaana irratti. Ati bar hidhaa sodaatti hidhaa. Egaa hidhaa sodaadhe. Aywa. Hidhaan sodaadhe. Allah yaa boo ijoollee taatu ni galaafatta. Himee akkuma si geessa ani sadee lubbutti hin bule. Mukaas mee akkuma akkuma kana si geessa akkuma kana si geessu wayya. Kam ta'a? Wayi. Himee Ammaas funyaan qabatee ta'e isaa miti. Ati waanuma sitti deebise kana dhibee fura. Si laala jechuun dubaree immoo. Fiidee kuttee mi? Eega. Maal jettisa? Akkuma si keessaa qaimee ijoollees ni galaafattaati haala kanaani. Nama dhufu kana hunda namni bishaan kee ol fuudhee dhuga. Akkuma akkuma qabbanaa sitti geessinee si laala qaimee. Haakima qabbanaati. Ee. Haakima qabbanaa jechuun yoo hin dhageesse akka. Dhageenya takka. Dhageenya. Arra dhageessa gaa qofa akka nama qofaasu qabbana malee hin jiru. Qabbanumarraa akka nama qofaasa. Qabbanaas? Ee. Qabbana kana buutee kana? Ta'uun ooltee. Ee galamma. Waajjiruu miti. Haala kanaan qaimee akkasiin turtu ni tuutaati. Aboo yaaddo. Yaaddo. Maal an cucuqqubne? Wayi. Wanti jiruun qabdu mee namatti hin ta'u laaqi. Achi siqi maal xiqqoo achi siqi taa'e. Ati manatti heerumtu? Maal sitti heerumu? Seetiifuu kana jirta maal sitti heerumu? Dura fayyimee deemaa akkamsi geessini dura. Deemtee wanis deemtu. Namatti hin dawwalaa qo'ime. Yaaddo namatti hin dawwalaati. Maallaqa hin qabdu eenyu bilbilta? Maallaqa onoon hin qabu. Siin gachiisa maallaqa. Dhufne akkam ta'a? Maallaqni jira amma nama dawwaluu nama dawwalee si yaama. Mee maallaqni? Inoo maallaqa laa kunoo doolaarii dhibbi kun kiyya 200 namarraa hin fuudhee fide amma akkuma si keessa jedhe doolaarii 300 guutuu. Laa. Wallaahi. 300? Egaa. Maashaallah bismillah. Galatoomee hedduu takka. Fide akkuma si keessa. Kalaas haakima naa dhaqaatii deem. Namatti hin dawwala maali hayi? Haakima anaa dhaqaa. Ifumaa fi ammaan dhaqa amma. Laa anumaa si keessa maali? Ati deem dura kayi. Keessatti hin deemu. Deemiiti. Warra akka dheetu maallaqa barbaadu kutee ta'anii maallaqa doolaarri 50 naan ga'u naan jette. Itti barbaadee Dhibeen kun dhibee daddarboodha beektaa? Daddarboo haa ture. Dhibee daddarboo waan ta'eef. Ati deemi anaatitu mana yaalaa saffisaan saffisaan na dhaqa. Namatti hin dawwalaa qabu namaa hojii si geessina amma taaksii yaamanii haa dhufanii. Laa sitti taraa amma dhibeen kun sitti taraa ka'i. Sitti darba. Laa osoo adda hin baafannee taraa. Achi taa'e karaa jalaachi siqi ka'i. Maaliif achi akkasumaan ta'a maaliif akkana akkana hin jeeneeti amma ka'i namatti hin dawwalaati mee. Kalaas mana yaalaa na dhaqa. Laa hojii malee naa kana. Ifin rakkisini. Ifin rakkisini itti deem firraati. Eenyutti hin dawwalamee isa qo'amee namaan laalu jira dhaqo. Maaliif bilbilta? Nama dawwaleetti si yaama akkasitti fuudhee. Nama beektaati fi haarama biyyi tanaaf. Biyyi tanaaf illee haaroo ta'u nama tokkollee ta'u ree nama Naa hojii si geessu laaleeti afaan arabaa hedduun beeku. Tasliimii dawwaleetin kaa. Garuu naaf isin afaan arabaa hin beeknu bara maarraa. Tasliimiin maal bilbilte jaartii xiyyannoo yoo naaf bilbilte tasliimii anaaf tasliim maal walii qabu. Ayyee saada dawwaluudha. Yoo fete si bilbili deemi si bilbili kalaas. Maali? Maallaqa naaf deemi duraan maallaqa dhabee hin taa'u jira. Kalaas mana yaalaa hin dhaqaa. Allah godaan hin seenin hin qabu barbaada maallaqa kanaatti taa'e masumaan Galatoom edaa kana edaa kanuma kuttisati kanuma fiigee. Maallaqa barbaada kutee. Maallaqa kanaaf chikas fiigaa kutee. Osoo si bira taa'an maasoo lubbuun si baate. Akkamiin jaamee. Akkasii. Egaa amma nukaas yaa. Hedduu takka galatoomi. Nukaas nukaas ni aana. Ati dubartii barbaadanii. Nukaasiin jaabar amma ni aanaati mee. Afaan hangumaan beeku kanaanis geessa. Maallaqa hin qabne waa garraan baratti qonarraa dhaabbate. Atis galatoomi. Hayyee. Kalaas deem firraati deem. Maali? Deem. Laasumaan geessanii maali wayi? Yaadda amma safaa xaadhise amma nukaas. Kaas amma nu amma kai beena jala dafiiti. Kai. Eessa noota taati? Kai akumaan si geessa. Makkan godha. Amma fayyee siin jenne anaatu dhaqaa kalaas maallaqa kana deemi. Deem kaatu. Deem Kai kai amma safaataan beeku kana jala. Kalaas maallaqa naaf deemi. Doolaara naaf deemi amma. Amma amma ammaan dhaqa amma. Amma dheeyita. Boru yoo deebitu kiniinuma mana kana guutuu dhufta. Amma na dideemi. An dhalatee na dideemi. Amma nama si fidee nama akkuma si geessu akkatti. Nama tokko hin fidin. Akkatti akkatti. Ifiifin dhaqan. Akkatti akkatti. Mana yaalaa ifiifin dhaqan. Akkam jechuu kaati. Ifiifin dhaqa maallaqa naaf duraanuu maallaqa dhabeetii kan as Ayyee nama sodaatu nama kabaju si fideetiin akkuma si geessa ayyee. Kottu ta'an ifiifuu ni dhaqa mana yaalaa. Nama akkuma si geessu fidee. Ifii kiyyaa'uu ni dhaqa mana yaalaa. Daawwattoota hordoftoota koo dhugaa dubbachuudhaaf edda yeroon akkasitti an qufee qooqifadhu sani isiin tun kaatee na biraa fiigaa kutte edaanoo isiin maallaqa barbaadaa kutte maallaqa barbaaduu fi na biraa deemte amma kun akkasitti maallaqa doolaara 100 kiyya jette doolaara 200 namarraa fudhette maallaqa naa kannite deemte maallaqa kanallee ammaan tan ittiin kannu silaama bilbilee yaamee kennuuf hin danda'a. Ani gaafayyaan qaba. Kanaaf maallaqa isiitillee akkanuma kaayeetiin guyyaa biraa gaafa isiin deebite maallaqni keetis kanaa jee kannaafi daawwattoota hordoftoota keenya akka baay'ee takkaan bombii itti dhoose saadaan doolaara 300 guutuu maallaqa fiddeeti mana yaalaatiinis geessa. Yoo na jalan deemne nama ati irraa qaanfattu irraa sodaattu itti dhaqee yaamee sittidaa sana wajjin haakima si geessinaa jette. Anammoo mana yaalaa anumaa dhaqaatii deemiin jeeni. Anammoo maallaqa natti tolee qaama. Maallaqa doolaara 300 fi meeqaadhe. Takkaa galatootu dhugaa dubbachuudhaaf isiin tun miskiina. Edda yeroo isin na biraa fiigdu yeroo akkasitti an qufa'u nama badaadhaa bagaan firraa ari'ee jechaatiin jira. Kunoo akkasitti doolaara 300 na fiddee mana yaalaa na geessuu fi kan booda akka obboleettiitti ilaala. Nama akkana bakka obboleettii ifii kaayyatan kaa'uudha malee ija waan addaatti ilaaluun sirrii miti. Kanaafuu ammallee itti himne edaa osoo itti himne akkasitti fiigaa turte ammaa osoo itti himin nama fidaa jettee nama barbaadu kutte nama isin barbaadu deemtu hin beekne. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu isin jenna. Bye bye.